Hiriyoota keenya wajjiniin gara gaaraatti ol ba'aa jirra. Ba'uutti jiru. Ada kuno magaalaa Dirree Dawaa daawwanne jennee mana baanee jirra. Magaalaa Dirree Dawaa kanatti beekuun ture gammachuu guddaan itti dhagahame. Dirree magaalaa jaalalaa magaalaa seena qabeetu. Dhugaaf. Appreciation nature waan addaa arginee lafti isaa sedimentary ignatii fi kan badhaate waan ta'eef so appreciate. Gaara gamu bahee hin jira. Dafqa kee. Dafqa koo. Dirree natti toltee. Ana har'a wanti natti dhagahame akka kanaan Dirree Dawaa daawwachuutti baay'ee gammadeen jira. Dirree Dawaa kana na ilaalee si yaadne. Har'a gaara kana yaabee bakka tokkotti Dirree Dawaa ijaan argee jechuudha. Dhugaa dubbachuuf dhagaan isaayyuu baay'ee si gata. Nyaata mootii jedhama. Baay'ee dafqinee garuu waan bareedaadha jira. Gaara amma kana ga'urra manni akkas bareedu jira yaadni baay'ee nu dhugaa dubbachuuf. Haala uummanni Dirree Dawaatti jiraatu dabalataan argineerra waan baay'ee nama toludha. Baay'ee gammadeera.